واو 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 عاملك النافي gaazexeessituu Masarat Dhaabaatiif kennaan maatiirraa haala addaatiin isiif qophaa'ee jiru dhufaa jira waan ta'eef yoo as gahe immoo kan dubbannu ta'a kennaa addaati abbaa faadhatu qabatee fi dhufe masiidhaaf. Kanaaf masii gara waltajjiitti waamnaka dhamaasna. Masii kennaa maatiirraa kennaa addaati kennaan kun asitti banamee hundi keenya ilaallaa walii wajjin taaneetiin kan laallu ta'a hamilee kennaa fi midhaasaati. Kennaan kun kennaa haadha abbaa fira maatii hiriyoottan isii hunda walii wajjin ta'uudhaan haala addaatiin kennaa kana qopheessaniif jiru kennaa kana immoo saaqamee keetiin hundi keenya ilaallaa maal akka ta'e eeggadhaa daqiiqaa muraasaan booddeen banama waan ta'eef. Itti kennaati ayiikam. Hamilee kennaa fi kennaan kun maatii fi firoottan isii irraa kennamaafii jira kennaa addaati habanamu. Hiik. Habanamu hamilee yoo hin jiraanne hin banamu habanamu hamilee kennaa kaamee midhaasaati. Harki keessan xiqqaateera hamileedhaan. Hamilee chap kennaan banamaa jira kennaan kun maatii isii irraa haadhaaf abbaa firoottan isii irraa abbeeraa adaadaa irraa isiidhaaf kan qophaa'edha. Kennaa addaati dhabnee jirra maal akka ta'e walii wajjin kan laallu ta'a. Daddafee hiikamaan jiru wanti kun waan guddaa ta'uu hin oolu. Ariifanneerra. Kaameeraa. واو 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 hamilee kennaa fi warqeedhaa kennaan kunin maatii isiirraa abbeeraa adaadaa durbootaa fi ilmaan abbeeraa isiirraa warqii isiidhaaf qophaa'edha dubartii warqiidha jechuudhaan isiidhaaf kennaanii kennuu irratti argamu hamilee kennaa fi bareechisaati hundi keessanuu. By the way, mormi masii waancaa addunyaa akka fakkaatu har'an argee hamlinaa kennaa fi duwwaa ture amma guutuu ta'eera. Warqeen bakka argateera. Hamleedhaan jiraadhuttiin jedha. Daddafaa kennaa warri qabdan biroonis. Isheenuu warqii uummata Oromooti. Amma immoo abbeeraan isii muchaa baatee aannan taati jechuudhaan qe'ee kiyyatti re'ee tumaalee sanan qabaa sanan kennaaf jedhanii jiranii hamilee kennaa fi abbeeraa isiitiif bareechisaati. Muchaa baatee aannan taatee jedhe Oromoon kanaafuu haala addaatiin kennaan garaagaraa kennamaa jira hundi keessanuu irratti hirmaadha. Ishee kaabaa kibbaa fagoo dhiyoo xiqqaa guddaa marti keessanuu baga nagaan dhuftan anaa dhufuu isiniin jenna. Itti aansuudhaani. Ani waan nan dubbadhuun qabu hojii abbaa tokkoon seenu martuu dubbateera. Masarat kenna nun kennineef maal inni yoo nun jettani qabeenyaa mutii qabeenya caaluu eebba kennineef. Innis maal inni karaa dheeraa gabaabaa alagaa firaa baala biddeen bishaan daadhii siyaa godhu ibidda tulluu gubbaa taa'i fagoo mul'aadhu. Addi kee adda leencaa haa ta'u homtuu sin danda'iin arrabni kee haa mi'aawu damma taa'i tokkummaa uummataa kanniisa ta'ii jenneen. Itti aansuudhaan rakkataa biran tarin dhabaa biran tarin kamboo biran tarin waan qabdu kenni rabbi sii kennaa jenneet. Nuumti maatiin qaqal'aan kanaaf gaggabaabaa kanarraa baate godina Arsii lixaa duraan baalee godina Arsii lixaa aanaa adaa abbaa ganda leenca washaa bulchiisa godina keenyaa obbo Waraa dhuftee Masarat amma teenya fooniin keenya kan uummata Oromoo
kan biyyattiiti teessanii homaa irraa hin qabnu ulfaadhaa galatooma kana caalaan haasa'u hojii hambaa seenu ulfaadhaa jiraadhaa nyaadhaa dhugaa namaan jedhaa nyaadhaa dhugaa shubbisaa taphadhaa galatooma. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii warri fagoodhaas dhuftan warri dhiyoodhaas dhuftan baga nagaan nu dhuftanii baga gommaa nagaatiin dhuftanii ammallee nagaan gara mana keessanii galaadhaan jedha. Itti aansuudhaan masaratti yaa'u isaan jalqaba waanuma lama dubbataniiti keessa nu fidanii akkuma isaan jedhani jalqaba irraa kaasee abjuun yookiin immoo abjoochaa turte haayiskuulitti miti miini miidiyaa kan jalqabde mana barumsaa isa sadarkaa gadaanaa keessatti jechaadha. Eegasiin booda isheen faana irraa hin jalqabe waan jedhu san waan kaaftifan kana jedhe miini miidiyaa mana barumsa sadarkaa lammaffaa Adaabbaa keessatti jalqabde jechuudha. Kanaaf tattaaffii yeroo san jalqabde yaa'u maatiin haalli yeroo saniitii fi haalli yeroo ammaa kun garaagarummaa waan qabuufi nullee baay'ee deeggaraan turre humnaa fi fedhii qabduun dandeettii qabduun sadarkaa kana waaqa wajjin fira wajjin uummata wajjin gahuu dandeessee jechuudha. Kana keessatti ijoollummaa irraa jalqabdeeti yeroo faanaa keessa jirtu qarshii wayii xiqqoo argatte. Qarshii kana obboleeyyan xiqqaarraa kaasee anaaf abbaallee kan jiru jechuudha. Waan humni ishii danda'een waliin nu geesse uffataan jechuudha. Barattuudha yeroo san kutaa meeqjaa torba akkasumatti fakkaate. Kanaaf gara laafettiidha. Gara laafettiidha. Waan qabdu osoo afaanii fudhadhuutiin namaa kenni jedhaniini kennuudhaaf duubatti hin gortu jechuudha. Kanaaf kenni hin argatta akkuma qaaliin waaqaa jedhe isheenis yoon isinii godhin gammada yookiin immoo yoon namaaf kennen argadha waan jedhu kaayeffatteeti jechuudha. Kanaaf akkuma ishiin jette immoo yoo kennite dhugumaanuu argatti kana amanteeti. Kanaaf keessattuu dubartoonni yeroo ammaa kana jechuudha iddoo jiranitti deeggarsa karaa adda addaatiin fakkeenyaaf haawwatiin ateetee keessattuu godina Arsii Lixaarraa warri dhufan baay'ee natti toleera baay'ee galatoomaadha jechuun barbaada. Maaliif dubartoota kaawwan isin galateeffadhu jechuu kiyya osoo hin ta'in haalli isin uffata aadaa uffattanii karaa aadaatiin ishee faana kaatan yookiin immoo mucayyoo tana faana kaatan teenya jechuudhaan baay'een gammadee ulfina waaqayyo isin yaa kennu hin jedha. Kanarraa kanaaf yoon isinitti dheeressuu baadhee akkuma isaan jedhan xiqqoo uumama keessatti saffisa qabdi waan jette duubatti hin deebitu kan koo haa ta'uudha kan wanni ishiin jettu. Kanaaf xiqqaanis guddaanis beekanis wallaalanis walitti gufuu ta'uu caalaa walqeequu caalaa karaa gorsaatiin wantoonni jiran akkasirraan osoo taasifan namni hin dogoggoruu miti namni hin dogoggorre hin jiru yoo dhagaa ta'e malee jechuudha. Kanaaf kallattii ittiin dogoggorarraan namni sirraa'uu danda'u yoo kan taasifamu taate namni of duraaf biyyattiin karaan itti guddattullee karaan banamuu danda'a jechuudha. Kanaaf galatoomaa ulfaadhaa mana nagaatti galaadhaan siniin jedha. Ulfaadhaa galatoomaa horaa bulaa deebanaa jennaanii hamileedhaan nuu kennaaf hime. Jaalalli keenatti jiimtee kooyyaa magaalaa kiyya sumaan argee jajjabaadha. Lakkii hamtee nama ciisii kooyyaa magaalaa kiyya hirriba dhaabeessi yaada. Jaalalli keenatti jiimtee kooyyaa magaalaa kiyya sumaan argee jajjabaadha. Lakkii hamtee nama ciisii kooyyaa magaalaa kiyya hirriba dhaabeessi yaada.
Inolle kaya damme ya damme sotika Atobe takaya damme wangara goricha Inolle kaya damme ya damme sotika Atobe takaya damme wangara goricha Gara goricha goricha Gara goricha ولك موجي مروبي كويا مقالك يا شاكر وباتمتاي تعال كينا تجيمتي كويا برتوكانا كوشيتو شتونا ترقاي تعال كينا تجيمتي كويا مقالك يا سومانا كيجا جوادا لك يا بتينا بوتيسي كويا برتوكانا كوهيري ودا بسيادا Inolle kaya damme ya damme sotika Atobe takaya damme wangara goricha Inolle kaya damme ya damme sotika Atobe takaya damme wangara goricha Gara goricha goricha Magale kia malaya goricha jalala Irriba nabe magale sumaya dabula Nagamte sumaya dabula Neyame walfura negala Garanko nadide sumaya dabula Garanko nadide sumaya dabula Magale kia malaya goricha jalala Irriba nabe magale sumaya dabula Nagamte sumaya dabula Neyame walfura negala Garanko nadide sumaya dabula Garanko nadide sumaya dabula Zap Fetu harake magale fetu arsi Kawatin kala balena kasi Fetu ganaba magale fetu galyana Wanti tamana natapuri wani jalana Mali malisa magale mali malisa Akani guya magale wana machisa Nina hammanu magale morma kezana Yonati hure magale wakri jalana Yonati hure magale wakri jalana Asam Gala joma ulfata